Tana keessa sin naqu. Walim diinakum walii agiid. Ati diinaa kan kee qabatteetuma ibaadaan tee qabatteetuma deemuudha. Waa'ee jinniidhaa feetu heerumtee feetu haa heerumuu feetuuf akka feetitti hojiitti haa bultu, akka feetitti hojii haa jiraattu. Ati immoo hogguu deebitee bara dheengaddaa fi fuudhu irraa deebite jinniidhaa si fuudhe gaafasuu. Mubaarak, dhaggeeffadhu. Ammaan tanaa taniin si dhaamu, nagayaan osoo jinniin si fuutee akka bara dheengaddatti booda siin kadhanne, oggu takka rabbi sii kadhanna, oggu takka maallaqa sii barbaadan, oggu takka akkasitti du'uuf kee maal jedhan. Kanumaafuu waan akkanaarraa dhaabbadhuun siin jaa. Seeniin waan akkanaa ittillee seeniin, ittillee hin haasayinii, waan akkanaa ittillee yaada qorannoo waan akkanaa kana keessa seeniin. Kan itti seentu immoo akkamitti ilmi namaa fayyaa ammaa argata, akkamitti ilma namaa kana jallina irraa deebisnaa yaati. Haasoo akkanaa a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim minal jinni min insi jedhaniititi irraa maganfatanii karaa jireenya ifitti sosso'anii waan akkanaa yoo arganillee taniin sii dhaamu haganaa fudhadhu, bilaash narraa maallaqa naan kafalini. Mubaarak.